Kiliinik ni lammii Mariisaa magaalaa Laga Xaafoo Laga Dhaadhiitti deeggarsa uummataa fi abbootii qabeenyaan ijaarame. Ijaarsi kiliinika kanaa xumurame tajaajilaafis qophaa'ee jira. Dr. Hayiluu Warquu abbaa qabeenyaa magaalaa Laga Xaafoo Laga Dhaadhiitti kiliinika dhuunfaa banuuf jiran dhiisanii kiliinika lammiilee buqqaaniif ijaaramu kanaaf tumsa jabaa godhan. Qabeenyi qabnus immoo lammii keenya hojii waan ta'eef hamma danda'ame nuyi kiliinika tokko qabna. Ekisteenshinii bannee bu'aa argachuu waa kanaaf uummanni immoo itti waa tokko hin qabne. Buqqee kan dhufe sanii tajaajila akka kennu jennee to'an qabnu kan kiliinika Addisaa Badaa yaalle asitti naannessine. Qorichaa fi meeshaaleen yaalaa kiliinika lammii Mariisaa buufataalee fi waajjiraalee eegumsa fayyaa magaalotaa fi aanaalee ollaa irraa deeggarsaa walitti qabaman jedhan itti gaafatamaan waajjira eegumsa fayyaa magaalaa Laga Xaafoo Laga Dhaadhii obbo Zabbana Tafarraa. Waan buufatni fayyaa tokko tajaajila kennuu sara jiraatu akka kennuu danda'utti meeshaa barbaachisaa ta'an qorichoota barbaachisaa ta'an naannoo kanatti. Galchineerraa namni maallaqa isaa tumsa godheera. Kiliinika namoonni qaban kiliinika isaanii irraa meeshaa qaban hirrisanii kiliinika banuuf yaadellee anaaf kiliinikni ani amma banu kun yaafu bara dhufutti naaf haa darbu'e meeshaa isaa kiliinika saaquudha jedhe san cufee meeshaa han kenne jira Dr. Hayiluun nu gidduu jiranii. Kiliinika lammii Mariisaatti hanga lammiileen buqqaan jireenya isaanii moo'atanitti tolaan akka kennamu obbo Zabbanan dubbataniiru. Dabareedhaan ogeessa qabnu irra manna naannoo kanatti kana qofaa miti tola ooltummaa kiliinikoonni dhuunfaa magaalaa keenya keessa jiran aanolee ollaa jiranillee haala isaan dhufanii asitti tajaajila kennuu danda'an wanti mijeessin hin jira. Kiliinik lammii Mariisaa waggaa tokko booda buufata fayyaatti ol guddataa jiran kantiibaa magaalaa Laga Xaafoo Laga Dhaadhii aadde Caaltuu Saanii tumsa hawaasa magaalichaas dinqisiifataniiru. Aadde Caaltuun. Waggaa tokko keessatti gara buufata fayyaatti akka guddisuu dandeenya duuba kanaanis lafa qaba waan ta'eef bal'isuu dandeenya akka bulchiinsa magaalattiis immoo bajatatti qabannaa ni karoorfannaa buufata fayyaadhaa kan sadarkaa isaa eeggate goone jechuudha bara 2011. Magaalaa Laga Xaafoo Laga Dhaadhiitti mandarri sadi lammiilee buqqaaniif kan ijaaramaa jiru yoo ta'u mandarri lammii Mariisaa abbootii warraa 400 qubsiisu torban tokko booda ni xumuramaa jedhan kantiibaa Caaltuun. Bishaan fudhannee yoo ilaalle daandii keessaa fudhannee yoo ilaalle buufata poolisii qaba kan of danda'e mana baaburaa midhaan itti daakkatan qaba saayitiin kun suuqii akkuma argitan kana gara 120 olii qaba kiliinika buufata fayyaadhaa qaba. Waan mandara tokkoof magaala tokkoof ni barbaachisa jedhamu hunda of keessaa qaba waan ta'eef amma gara xumuraarra geenyee jirra torban kana booda uummanni keenya yoo dhufe qubachuu akka danda'u fi jireenya isaa kan idilee itti fufsiisachuu akka danda'u qophii xumuree jirra mana barnootaas of danda'e qaba. Marsaa duraatiin magaalaa Laga Xaafoo Laga Dhaadhiitti abbootii warraa 1,000 qubata.